Duratimi awa ya ansa galeke cirracha bishani baay'ini jechake kan rafidan maksa awaytuuf walalonke lakaawaameen dhumuu hibbuuf makmaks. Akkam jirtu joo nagaa jirtu kun qophii afoolaati. Baga gara barnoota simisteera lammaffaatitti nagaan deebitan jenna. Egaa ijoollee akkuma beekamu yeroo hundumaa torbaniin afoola garagaraa isiniif dhiyeessaa turuun ni beekama. Ijoollee tibbana ammoo gara godina Gujii deemnee waan hayyoonni achi afoolaan ijoollee barsiisan fudhannee dhufnee ture. Oromoon Gujii ijoollee isaa yoo guddisu afoola akkamiitiin guddisa? Hiibboon haala kamiin taphatama? Faaruun loonii hoo? Akkasumas immoo gorsi tokko hoo? Taphni ijoollee hoo? Kanarratti manguddoon waan jedhu qaba, waan isin barsiisan qabu hordofaa. Maqaan kiyyaa Jaarsoo Dullachaati, godina Gujii aanaa Uraagaati. Tapha ijoollummaa keenya hin dhalanne yoo dhalannu akka bofaa lafa jala loonaa achirraan kaanu nu teessisane wayaa nutti kiphanee teenne yoo teenneen duuba achi kaanee deenne haadhaaf jabbii loonii tissine jabbiirraan bisaan waraabaa jabbii tissaa loon tissaa guddan horii biratti yennaa loon tissinu korboo taphanna. Korboo marree loon maddii raraneeranuun ijoollee ollaa waliin korboo ule'een korboo tana maranii hin kaasanii hin aana goleedha. Kuun hin baasaa kuun immoo hin taphanna korboo taphanna. Taphi ijoollee wanni biraan jira amma korboo taphatu jira sirbi bacaalleen jira yennaa san looni yennaa galfannu. Loon malee maanti tola jedha. Loon malee maantu tolaari, loon malee maantu tolaari, abbayyoon duruu masiqaa, ilmattuu duuba kiphaa, tissa nullee beloo onumaa, nyaata nullee becoomumaa, itittuu hin raasanii, raasanee hambuuqanii, yoo qalmaa gabbuu sededha. Taphataa loon kana galchina yoo qalmaa gabbuu sanee qala waan ta'eef faaya isaaniiti faarsa isaaniiti jechuudha. Akkana faarsaa taphataa loon malee maanti tola. Loonti haadha moorsanii, loonti haadha moorsanii, loonti abbaa coonsanii, dalleeyaan duuba ciisaa, kadalluu dagalchiisaa jedha. Sirba kana sirbaa taphataa faarfataa loon kana galchina. Loon nuun dura deemanii ijoolleen taphataa faana hin galchina loon. Rafidan maksa awwaytuuf walalonke lakaawaameen dhumuu hibbuuf makmaksike. Maarree ani Jaarsoo Dullachaati. Abbaan keenya gaafuma ijoollummaan jalqabee jedhee an jilba isaa qabadhe na gaafata. An Jaarsoo ka Dullachaati ati eenyuuti naan jedha. Dullachaati ati eenyuuti naan jedha abbaan kiyya. Dullachaati ka Boneyyaati, ka Gumi'iiti, ka Racuuti, ka Hindheensaati, ka Niiteeti, ka Illaasooti, ka Qarambeeti, ka Qawweeti, ka Huursaati. Huursa ka Waaqayyoo tanii addeessanii achiin dabarseen beeku. Rafidan maksa awwaytuuf walalonke lakaawaameen dhumuu hibbuuf makmaksike. Hibboo taphatanii hibboo tana akkuma korboo kaan korboo akkuma a'aa gola aanu kaa hibboon gamaa gamana qaddii warri kun gamaa hin barbaadanii hibboo kana taphanna. Hibboo yennaa jedhu kaa hibibbi jedha kun jalaa. Haatiin deetti ilmeen nama nyaatti jedha. Ala galti moo mana galti qalqaltii gabbatti shawaadhatti shawwee nyaatti muradhiiddi qaban fiiddi jedha. Qabanulleen fiiddu muranulleen xiixxu jedhaniin jennaa kana ammoo barbaadan yennaa dhabe barbaade yoo dhabe heexoo kenneedha. Heexoo unee duba baafadhee balbalassi maree borossi maree warri keenna quufa keessa galee warri keeti biyya hiyyoolee keessa galee warri kee hiyyuu keessa galee jedhaan injifateera jechuudha waa inni barbaadee dhabee fi maan jedhee himaaf haatiin deetti ilmeen nama nyaatti jechuun sun maani qawweedhama. Hiikeenna kana rasaasaa haati qawwee nama nyaatu xiyyiti kanaa hiikame ilmee akkana hiikan. Ka biraallee immoo maan jedhamaa hibboo jedha. Hibibbi jedha kun jalaa
hin dheedumatti haanta hin nyaatumaa yaaddaadhaan hin barbaada ala galti moo mana galti qalqalti gabbatti shawaadhatti shawee nyaatti qamanfiiddi muradhiiddi hin dhiiddullee hin fiiddullee hihi ka'oon amma barbaada dhaqee na dadhabe hin dheedumatti haanta jechuudha sun marra yennaa faalua udaa ifi agakaa marraa haxuata hin dheedu marratti haame kana jedhama kolla kana taphataa akkana guddatan. رفي دمك سأويتف ولا لوكي لك ومن دمو هبوف مكسيكي hibboo xarriidha jira sulle hibboo xarri sa'a xarri nama xarri jibicha xarri raadaa xarri xarri si warra kana naa himiyedha gabalaa naa himiyedhaan gabalaatti hima gabalaa san keessa namoota as keessa jiru kana gabalaa achiin sikute as keessa barbaadee dhaba akkuma hibboo kan faana kan deebiti yoo dhaggate immoo maante hibboo xarri sa'a sa'a tokkocha hojii jiru san naa himiyedhaan gabalaa naa kuteedhaan gabalaatti hima dheeressee akkasi eebbifata gabalaan sun sa'a tokkochi summaan dubartittii yookaan jaartii takkatti hojii galtu jechuudha. Isa kanaa hiikanii amma hibboo xarriidha sa'a xarri kormaa xarri raadaa xarri jibichaa xarri ammallee jibicha ammallee raadaa nama mana keessa jiru akka ollaatti laakka'ee nama san himaaf ganda ebeluuti mana ebeluuti dhaggateera. Yennaa immoo barbaadee dhabe asuma keessattuu yookaan dokonkoree wallaala hin dhagganne akkuma hibboo kaani abbaa kaanii deebite jechuudha akkanarra guddan jechuudha ganda ebeluutiidha mana ebeluutiidha ganda tollaalti mana ebeluutiidha itti hima amma tokko immoo namni tokko abbaa warraatiif haati manaa callaa warra waliin le'anu jira hibboo xarri kormaa xarri sa'a xarri himinaa hiikee nama kana warri summaan sa'a jettu nama lama tittuu mana kana keessa jira jechuudha loqodi immoo akkas asitti immoo mucayyoo jedhanii gara keessan immoo mucayyoo jedhan gara keenya immoo muca dhiira durra jedhanii shamarra jedhan durra jechuun durra xixiqqoo mucaa jechuun muca qeedhoo jechuun qeedhicha ga'a qeerroo. رفي دمك سأويتف ولا لوكي لك ومن دمو هبوف مكسيكي Hordoftanii ijoollee baay'ee gaariidha. Gosoonni taphaaf oolaa kan akka hibboon gosa lamaanii kan akka mammaaksaa faaruun taphni ijoollee kan kana fakkaatan hedduun Oromoo Gujii biratti haalan barsiifamu. Torban immoo sagantaa ijoolleen asii waraabbatte kana tartiibaan qabannee isinii deebina. Ammasitti nagaatti ijoollee. يا أنسى قليك ترج بشاني باين جتك كن في دمك سأويت ولا لوك لك ومن دمو هبوف مكمك دلوقتي مئاوة يا أنسى قليك ترج بشاني باين جتك كن في دمك سأويت ولا لوك